Ijoolleen biyya ana waliin gannaa namaa jirii waan garagaraa taasisu sodaatu. Aanaaraa eenyu maqaan Aishaa moo eenyu moo eenyu? Ayirii walitti qabuun kun gaariidha, rabbii isinuu jedhaati. Nama 300 keessaa namni maal ilillii namaa daddarbu hin jiru sila. Namni waa nama facaasu hin jiru. Abooroo baakaa waan roobdan. Warri waa rabbi isiniif beeku as kenna. Ililli ililli, wow wow wow. Amaan bilbila maali? Bilbila dhiisii dhiisii ijoollee sokkina. Amaan ijoollee eessaati naaf himii, yoo baay'attan akkasii isinii himuu danda'a. Amaan Oromiyaadha gaa maali? Oromooti, ani ganda qaba boya, ganda hin qabu bara. Wallaan ganda waan qabu natti fakkaatu. Naju, waalaikum salaam wa rahmatullahi mo'ee. Mee Oroo dhiisi gaa, dhiisi gaa, nun baasinii. Mee warri akka ganda kiyya himatu barbaadu. Bilbila dhiisiitii ijoollee baalee ganda ijoollee baalee ganda ganda. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Naga qabda abbaa shanan salaataa, maashaallah, tabaraka rahmaan, rabbi si haa guddisu. Shanan gadaa, shanan harkaan salaata. Shanan baay'eedha. Akka walqixxootu shanan harkaan salaataa illee taati. Shanan gadaallee ofiin jedha. Aywa, hundaa garmatitti hiikkatte taati, maashaallah, rabbi si badhaase, rabbiin si haa guddisu inshaallah. Amiin amiin, inshaallah, ee wallahi. Akkam jirtan isin? Rabbiin sillee irra haa tursiisu, haadha manaa teellee. Wallahi dhibe na dhukkubaa jetti yeroo hundaa, gastii isii jala seennaa garaan nu dhukkubee wanni isii goonullee hin jiru. Humna hagas geettu qabaannee isiin qarqaarru, hagamna teennaa qarqaarre. Dhugaa. Wallahi rabbiin isinii haa tumsu kaa, wallahi inshaallah rabbumaan isin haa gargaaru. Kadhabee kadhatu meeqa kamii isinii rabbitu isinii kenne. Dhugaa. Rabbiin isiniif kenne isinii haa guddisu. Wallahi hadhaa itti dadhabdanii boru warra ilmaan tanaan hara galfatu rabbi isin haa taasisu. Wallahi ani sima argee Amiin, dhumaan amiin, seen malee inshaallah. yaadallee si dabarsuufi miti. Wallahi Oromoo tiyyaa, hedduu ulfaadhaa, hedduu galatoomaa, hanga gara qarqaartaniifillee. Ammallee ijoollee tana bira dhaabadhaa, support godhaa. Namuma umrii keennaatii, namuma akka keenya utaaluu danda'anii, waan fedhan gochuu danda'anii. Dhiifama narraa ta'e, amaanoo kenna, amaan kenna. Ani sagantaa keellee quban qabu, yaaduma kiyya dubbachuudhaafin seene. Na ooffolchiisiin jechuu barbaada, obboleessa kiyya qaalii. Inshaallah yaada sagantaa atirra jirtu barbaadeeti, yoo danda'ame nama tokkochiin as keessa xiqqoo sagaleen tiyya tun gurra buutee onnee buutee jechumaafin dubbachuuf seene. Wallahi obboleeyyan kiyya akka dhabee yaa rabbi nuu kenni jedhee ganamaa galgala rabbi ufiiti boo'uu hedduu jira. Ijoolleen tun wallahi rabbiin mari'atteeti miti, rabbuma kenneefi. Isinillee hanga rabbiin isinii kenneen duniyaadhaan bira dhaabadhaa, ijoollee tana baqattummaa keessaa baasaa. Obboleeyyan kiyyaa, wallahi saba biraa yoo argitan, mucayyoo dhiyoo kana ijoolleen goddanyoota isii qileetti fuutee gattee abinnatiin irratti akkaataa itti qarqaaraniin argitanii jirtanii, warri argitan viidiyoo sanii. Wallahi mee Oromoo tiyyaa, ijoollee tana waan guddaa miti, yoo guddate Oromoon baay'inni dilli baay'inni kun muluun osoo doolaaruma 1000 takka iyyuu irraa bahee fi baqattummaa kana jalaa baasuu ni dandeenya. Garuu mee Oromoo tiyya, wallahi ijoollee tana itti hin laalinaan. Nama gaafa du'e profile kaayachuun keenya nun fayyadu. Gizee jarri jirtu kana wallahi mee haa boonnuu fi bira haa dhaabannuun dhaamsa kiyya. Obboleeyyan kiyya, yoo qalbiillee isin cabse, warra jala jirtanii afooyinaa lillaahi isiniin jedha. Wallahi hedduu qalbiin tiyya na cabdii, hedduu jara duuballee ka rabbiin na argu wallahi du'aayii godhaafi. Maaliifi namni dhala ofii waliin biyya ormaa dhiisaatii biyya keessattuu hamma rakkatu nama dhalee beekuu beeka. Kanaaf Oromoo tiyyaa, wallahi yeroo hunda nutti deebanii nu gaafatanii hin jedhinaa, ka itti deddeeban nama hin hifanne rabbumaa dhugaadha. Garuu rabbii gaditti Oromoo tana qabanii uummanni ijoolleen tunniin lamaan rabbiin mari'atanii ijoollee tana hin arganne, rabbi kenneefi. Bira dhaabadhaa, amaanaa Rabbii, Rabbi sodaadhaa. Warri amantaa Islaamaallee amantama keessa saniin Rabbi sodaadhaa, bira dhaabadhaa. Warri amantaa kaanitti amantanillee warri waanuma itti amantaniin, wallaahi ijoollee tana amaanaa Rabbii isinitti haa taatu, du'aayii godhaa fi warri akka kee qalbii isin cabdellee bira dhaabadhaa, please, please. Oromoo tiyyaa, afooyinaa lillahi isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galatooma, ulfaadhu, na galchuu keetiif galata guddaa na biraa qabda. Baay'ee Samiraa teenya, hedduu takka ulfaadhaa, galatoomaa, barakadhaa, jazaakumullahu khairan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warri gabbubbuu jirtan share waliif godha, hin qannasina. Waan dhimma rakkina kennaa haasa'uu fi miti fataa isin wajjin jechuu fi isaan illee dhimma ofii isinitti himatanii nama 300 wayitu nan mul'achaa ture, kun amma 230 maal deebitanii jirtanii hin qannasina. Akka keessummaadhaan keessummaa akkana simattanii hin beeknu laalee shaayoo. Yaayulee miti, abukaatoo yaayuuti prank si godha har'a ananuu hodha. No. Na maalesh ka isaatiin seenaa shabaka kee kanaaf akka tasaa argee beeka. So ka anillee dirqama intini chaanaala kee kana hordofuudhaaf dammoo dhimma ati irra jirtuu fi kalee dheengadda irraa dubbarte sanillee yoo dubbadde obboleessi kiyya jechuu barbaadeeti. Sirri. Nama keenya kanatti bar yoo waan rakkina keetii kana fa'aatti himatte namni nama dheessa. La ta'uun Hundeessina jedhaan walumaa galatti dhiifama. La hundeessinaa ta'uu, la hundeessinaa inni jennaani, so amma. Waa nu daddarbaa kaa kun olaana harka osoo dhiqatii wanni isin fuuldura deemneef dalagaa irra ol seennee waan guyyaa gochaa olle isin asin nu haa gammachiiftaniif isin hin dhufne, faamiliin qabnu isinii. So copy linkii fi tap tapii, copy linkii fi tap tapii nu godhaa jennaani, so hordoftoota kennan inshallah bismillah. So ani dhimma ani asirraa dubbachuu barbaadu irra waan xiqqoo osoo hin ta'in, oma waan guddoo osoo hin ta'in, oma xiqqoodha. Namoonni garteetiin asirratti nu argaa, nu barreessaa, tap tapii fi copy linkii nu godhaa jiran kuni nama biyya alaa keessa jiruu fi nama biyya keessallee jiraatu ta'utu mala beekta. Saa. So nama hedduu bira ga'uu danda'a, nama hedduutu ijaan argaa jira waan ta'eef, ani dhimma kee kana irratti osoo Oromoon hundinuu akka dhimma maatii, faamilii, ilmaan ofiittiin yaadee, jireenya biyya Masrii namni keessatti du'aa, namni keessatti reebamaa, namni jiruu hin taane keessa jiraataa jiru kana keessa, osoo Rabbiin gargaarsa Oromootii fi gargaarsa Rabbiitiin biyya kana keessa uummanni martinuu si falmatee, si birmatee, as keessaa si baase ka jedhu my ambition, bakka an jiraame hawwii kiyya ture. Saa. So inshallah bismillah, nullee uummanni Kaayiroo keessa jiru fedhii Rabbiitiin gargaarsaatti waan hamileetti barbaadduun si bira jira jechuu barbaadaa, si jechuu barbaadaati. Innaa dhimmi kan kee dammoo dhimma keenya, Rabbiin faamilii kan kee wajjin umrii gaatii fi ijoollee kee haadha warraa wajjin si haa dheeressuun dammoo hawwii Oromootaa fi uummata Muslimaa hundaa. Waa. Inshallah Rabbi umrii gaarii isin haa jiraachisu, hedduu isin jaalannaa, hedduu isin kabajnaa, habiibi kiyya. Ayinaa ni beektaa. Amiin, amiin, inshallah no hin beeka wallahi. Jaalalaaf kabajaa isin naa qabdan kana Rabbiin akka isin na jaalatte kanatti anaaf jedhee isin haa jaalatu. Ulfaadhaa. Ilmaan kiyya dhugaadha. Ilmaan kiyya qofa osoo hin ta'in ilmaan teessanii. An amaanaa isin natti kennattan, amaanaa Rabbi na kenneef isin na kennitan bakkaan isinii ga'u jira malee kophaatti hin qabu jechuu barbaade walumaa galatti. Namni kophaa ka guddifachuu danda'u ilmoo takka lama yoo ta'e, achi ol yoo ta'e waan dadhabde ati maatii keetiin gaattaa, maatii kee bakka dadhabetti ammoo uummata keetiin gaattaa. Kanuma, alhamdulillah, guyyaan geettuma yoo nu marti nun taatu ammoo to'an waan wanti kanallee haasa'uu hin barbaadu. Namni noon illee isaan illee namuu waan nuti irra jiru kana waan beekaniif rakkina nu keessa jirruuf haasa'an malee waan biraatiif miti. Hin qannasinaa, share waliif godha. Akkuma duraan agarta, namni 170 wayi, 78 share godhe, nama 300 wayi keessaa nama 150 deebitanii jirtan lee. Ana waan takka yoo naan kennina akkanuma na laala bassa na har'a keessummaa isinit dhufe annamni. Fuuluma mucaa bareedaa kana. Follow na tolcha bas, follow akka naa tolchitan barbaada. Bara TikTokii kana akka na fiddan. Nee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami abbaa dhiiraa? Nagaa wallahi, alhamdulillah, yaa'u. Baga nuu jiraatte wallahi. Aamin aamin, walumaanuu baga jiraanne adda kiyya. Akkamatti nagaa, jireenyi jiruuf jireenya afiyaan ibaadaa? Wallahi bareeddu, alhamdulillah, homaan jettu homaa. Wallahi baga nuu jiraattan, darbaa nuu jiraattan. Waan dullummaan gaafatini. Ee, bara hin joomin amaanii miti, amaani naan jedha, amaanii miti jennee wal mormaa irra jirra. Hin dulloome bara, hin dulloome, kun harka kenne. Ilma argachuun dulloome si. Ilma argachuun bakka akkana nama dulloomsiti hin dhaloon akkas taanaan. Laa laa laa, wallahi dhala, wallahi wallahi, akka anaa kanatti Rabbiin bakka takkatti shanii jahan isin haa kennu. Daarzaana guutee Rabbiin qabaataadha. Lama isin hin taarsin. Si bar Rabbi waammooti si milkeesse wallah. Wallahi wallahi, kennaa Rabbiiti kun, badhaasa Rabbiiti. Haa taatuti, biyya Ijiptii yan taate malee silaa maal goona. Obboleessoo, Rabbiin fayyaa fi ijoollee keetti Rabbi fayyaa fi onnee haa kennu, wanta biraa maal, fayyaa wanti caalu hin jiru. Ganaa jiraame, ganaa waamee wanni godhu egaa. Akkasitti mee buloo tolchaadha, maa irrattan sila yaa'u itti ni qaba. Uummanni bar gastii kanarra yoo namni seenee haasa'e baay'ee nama hin laalu. Akkasiisi mee dhugaa kunoo wanni nu beene kana isii waan adda ta'uuf reefi akkasin na laalaniyyuu. Ee, osoo gastii yookiin dammoo nama wajjin taphatte malee uummanni yoo gastii irra taa'anii oduu odeessan bara buna dhugaa jiran jedheetuma si bira dara. Salaamu alaikum warahmatullah. Itti gaddi, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Itti gaddisnee lallagaa. Jirtu. Rakkoon qabu ni yaana yoo saniif qaba kan ta'e an dura irratti waan jechuu barbaade, obboleessi kee baga jiraattee, Rabbiin ammallee isaa gargaaruu, jabaadhu, yaadini waa hundaayyuu hin darba, jabaadhu. Kan itti aanu ammoo xiyyeeffannoon keessa hundi keellee kan uummataallee qarqaarsa yeroo harka irratti kana ta'uu osoo hin taane qarqaarsa biyya kana keessaa si baasuu ta'uu qaba. Yeroo amma fakkeenya ilmi namaa akka Rabbiitii miti, nama hifataa yoo takka si qarqaare, osoo hamma fedhe biliyoona 3 osoo si qarqaare, maallaqni kun ilmaan kana guddisuu hin danda'u. Lubbuu nama lamaa osoo taate haa fakkaatu. Lubbuu nama afurii wallaahi ani waan haga takkallee taate haga isaallee arguu baadhu achii gad argee jira, garuu hin danda'amu. Kanaafuu nama afur dhaabbachuu osoo hin taane ummati kun yoo hatta warri community sun illee biyya san keessa jiraatanii ka keessaas hin baafne, ummanni kun maallaqa guuree maallaqa kanaani biyya kana keessa isa baasuu danda'uu qaban jecha. Wanni kun ajandaa ta'e asirra raawwachuu qaba. Amma jechaan yeroo hunda haasawaa haasaa dhiisuu sun taane akkuma waan biraa ajandaa godhatan, akka waan biraa tiif yeroo hunda live seentan, live seena ajandaa godhadhaa, biyya tana keessaa isa baasa. Yoo namni isa baasu illee dhabame, yoo warri community sun illee kan sagalee ta'uu fi dide, maallaqni waan goone qabdi jecha. Maallaqni lubbuu namaa ta duute hin deebistu malee ta duute ta du'a jirtu yoo ni oolchiti qarshiin jecha. Qarshii kana uummanni waan danda'u walitti baasee biyya tana keessaa si baasutu furmaata malee maallaqni namni yeroo hunda xiqqoo si kenne, guddoo si kenne, waa takka si hin gootu. Keessattuu wanni namni namaa kenne namaallee hin barakattu, dhugaa Rabbi. Maallaqni sadaqaa namaa hin barakattu yoo sodumatti jecha. Kanaafuu wanni furmaata isaa ta'uu qabu biyya kana keessa akka inni bahu namni hundinuu sagalee ta'aa fi kan Facebook irratti illee hordoftoota baay'ee qabdi, waa godhuu qofa miti, ilma namaati. Sagalee illee ta'aa fi Facebook irratti illee kara hundaanuu sagalee ta'aa fi akka namoonni dandeettii waan kana godhuu qaban isa argan, biyya kana keessaa isa baasan godhe. Atillee gara sii danda'ame, nama rakkatetu akka cabanii hokkolanii jedhan. Kanaaf atillee waan dandeettuun qarqaarsa maallaqa osoo hin taane qarqaarsa biyya kana keessaa bahuu gaafadhuuti, Rabbi waan jabaate hundi si haa laaffisu, jabaadhu, inshaallah keessaa baata. Waa xiqqoo si hafe, guddaa deemtee jirta. Jabaadhu siin jedha. Akkasuma ammallee warri garee WhatsApp keessa illee hin qarqaarra jettanii seentan, yeroo asirratti hin qarqaarra jedha, namni hundinuu garee keessa seeni taanaan liiftii qabata ilmi namaa jecha. Akkas ta'uun qaba, obboleeyyan keenya. Waan isirra dubbattan tokko waan takka afaanii isin bahe waadaa guutaa. Waan jettan san irra dhaabbadha. Duruma kuma of amansiisa haasaya waan jettan san garee keessa seentanii garee keessaa hin bahina, waan dandeettanii qarqaara. Kan nama qarqaaru Rabbuma. Namni hagam takka maatii ofiiyyuu hin rakkadhe jechuun saalfate jecha. Isinii uummata bal'aa kana dhiise, namni tokko rakkataan maatii ofiitiyyuu rakkadhe jedhee dubbachuun saalfate. Kana keessa ilma dhiiraati. Akkas uummata kee jabaadha. Rabbi isin haa qarqaaru. Obboleessi keetillee jabaadhu. Namni dandeettan sagalee tahaa fi biyya kana keessaa baasaa hin jedha, dhiifama. Ayyee, ulfaadhaa, galatoomaa. Akkasiiti Daraartuu yaa'u. Kana riskii yookaan hin taphannaa? Hin taphannaa? Wallah nama hin qabullee akkanumatti uummata liveiin isaa taate har'a deegee. Kana haaraa maatii horachuu yaada qaba malee maatiin qaba amma dura. Maatii shanee qabdaa, maal goota yaa Oromoo? Amma waan ergan san hin beeku kun rakkoon kana. Namatu waan gaafate beektaa, achiitiin gurbaa kanaa maali? Akkamitti takkaan shan dhalchuu danda'a jedhee. San kasanii leencoo naa kennan hin kennaaf. Inni icciitii san inni maaf icciitii lakkuu itti argatan inni maaf yoo leenca naa kennan. Mee katabaa sun kan namaa fidu sun maali, mee akkamin namaa dhufu? Maybe seenessitti ergachuu qaba yookaan itti erguu qaba. Baay'inatti ergadhu, mee baay'ina ergadhu, wal hin beenu. Ni seeni. Wal hin beenu, afaan hin beenu, baay'ee ergadhu, mee gara kaan hin seen jedhan. Gameii taphannaa, gameii yoo taphanne liveii fi seenuu qaba si yaa, anillee irraan beeku. Gameiin illee ofii seenuu qaba addatti. Atillee bayi liveii. Adda isaa adda kiyya deebisa garraa malee. Liveii adda seene ayyee bayi. Follow kiyya deebisa ayyee. Follow kan kee meeti yoo na ergite. Ayyee. Akkasumallee hin gartu. Toon irraan baane follow deebisa. Deebisee. Rakkoo waan hin beekne. Aboo kan nasinaati share like godha. Keessatti eegamaa seeni. Mee share godha. Follow tolcha, like. Tap tap naa godha, mee tap tap. Rakkoo gummaa. Gara bara duraa bire. Assalaamu alaikum ammayyaa Mustafa, yoo hireena yaamte meen hin dhufaa. Mee follow na tolcha, like, share walii godha, walii daddabarsa. Si keessummaa akkana simatanii warri TikTokii kun, warri Facebookaa ta'e, nuti warri Facebookaa akka itti isin simannu hin beena. Asli isheen nama godha, footoo asli as gubbaa argaa jira, isuma isaanuma na fakkaata. Doktor na qabsiisaa. Yalla na qabsiisaa yee. Dhimma rakkoo maalii, gargaarsaa maalii? Siifuu Asli Doktor Mubarak isaa waliin geeffadhaan gabaabaa akka keessaniiti. Mee yalla waan godhan san godhi, gaabboon taphannaa. Ati nama meeqa si jala jira? Nama tokko na jala jira. Waan godhan na gara fuufi garamaan. Eh? Eh? Nama meeqa si jala jira? Kana. Ana jala moo? Ani maaliif beeka, wallaahi waan takka waan irraa beeku hin jiru. Jammaran ta'a. Eh, noon taphachaa turte, winii shan qabdaa bara. Winii shanii. Eenyu ammoo yoo? Eenyu ammoo yoo? Eenyu ammoo yoo mooyaa jira inni? Ani yeroo badde beeku TikTokiin naaf haaraa, nama 165 asirra jira. Namni 165 kun yoo tap tap olii gootan nama 300 galchuu dandeettan. Gambannee jirra. Mee tap tap godhaa. Yaallawwan daree. Yaadanii kana na garafsiisaa. La ila si'a namni nama shan bira gara jiraate dhibbaa fi meeqa ta'e kun. Family kiyya kana jalaa badee amma argame si galee. TikTokii kana irratti kaatu na barbaadanii ilmi keenya kabaddi tokko eessa jiraa? Nuu fidaa jedhanii na barbaadanii. Kanaafuu nan argame. Mee tap tap godhaa. Ililli ililli naa darbaa. Nama guddaa waliin jirra. Guys, waa naa darbaa. Tap tap godhaa gaa guys. Namni haa dhufuuti. Share. Nama 200, namni 200 kun nama 400 ta'uu danda'a. Tap tap yoo walii goonee wal cinaa dhaabanne. Baalee roobee galatoomi tap tap. Warri isin dammee tap tap godhaa. Abbaa shanii waliin gameii taphachaa jirra. Ililli 10 ta'e. 10. Abbaa shanii, maatiin kee jabaadha. Akkam ta'e 10. Ililli 10 fedhaa. Roozaa, thank you. Siifuu kanaafis. Laa ilaaha illallah. Manuma keessa walii garagarra illee yaate ta'u. Maatii biqilaa galmee jalqabu. Jaartiin tiyya tun illee si dhaabattee jirti. Nama 225 argu jira. Namni 225 kun nama 500 galchuu qabdan. Namni 508 leenca barbaada. Yoo leenca naa darbitan akkaataa akkaataa lukkuutti ergatan isin barsiifne isin garsiifne. Sistema san jaataniin gaafachuu jira. Isinii himna. Ililli Roozaa galatoo. Roozaa galatoo. Abbaa gammadee galatoo. Ulfaatu abbaa gammachuu Aashittiin daraabilee qoya sannatiin keessa si argata. Haga dhaabuu yoo isa beekte. Haga dhaabuu. Wee thank you Roozaa hedduu galatooma. Bontoo Arsiimaa kun. Wallahi nama 240 argu jira. Namni 240 kun waan wayii godhuu qabda, waan wayii yaasi yoo ofii keessatti waa dalaguu dadhabde nama waa qabu humna qabu waan akka namaatti nu suursan taasisu kan baay'ee daawwataas. Keessa bishaan kanaa gara Alleenca akkana narra bookkisu wayii barbaadaa jiran. Isii namaa walitti baadhaa wayii qabu yaadanii wayii kanatti wallahi hedduu takka galatoomu. Mee namnummaan leenca takkaan na dha'u. Ayyee namni haasaan na dha'u. Laa ilaaha. Ashittiin talaatilee. Guys, tap tap waan darba maali abaabu waan jira. Galatoom. Kan wallaan. Guys, maal sa'aatiin ayyee mee sa'aatii meeqarraa haga meeqaatti? Double maali kan jedhan san double maali san hin beeku kaa kun rakkoo kun. Wow. 26 kun maal tap tap hin godhe. Akkana isin beeku. Amma seenaa jira. Inni win. Isinii qaxxaam. Yaa? Si qaxxaam. Laa ilaa koofiyaallee godhanne. Tasnaannaa jedhe. Maal irraa muusarre na godhame na godhame. Waan feete. Eh? Ati tokkoffaa ati abbaa shaneeti jedhe. Lamxaayee. Lammaffaa hordoftoota hedduu nama hedduu si jala jira. 10,000 yoo galchite waan feete naa dabe. Ila laal Aashitti intalli Abdilee waan sin jettu dhagaye. Ashitti bara si jala jira. Ee bannee ka jedhe warri kee. Abbaa miliin kiyya faamilii na boonsuu sin jedhe bar jaatanii abdii anaatu irraa badee baraa qabdaa silaa irraa qabu homaa waan baay'ee gabbayee booruuf hin qabu. Ana mana 40 na jala jira. 40 xiyyaa kanaan boonana. Yaa yaa. Nama 40 na jala jira beektaa. 40 kanarraa abdiin muru. Namni 360 wayii wallahi leenca leenca dhiisaa leenca. Waan jedhan asitti waan jedhan san naa barreessa jedhan maali maali jedhan san abaaboo naa kennaa ee abaaboo leenca silaa dindanii. Wal qaba. Wal galmeessina warra as jala jirtan isin argaa jiran takka. Wallahi achi waa sirraa narraan baroodin narraa sirraa isaan waa qabaadha hin bawan harka osoo hin dhiqatin maal dhufee kun harka osoo hin dhiqatin bakka dalagaa galuu jira laal. 2000 yoo guutee si adabamu. Akka wajjin dalagaa irraa galu naa gartee turteemi. Laal gaafa akkanuma malee imala gochifte malee. Laa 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 boon bareeda rakkoon qabu. La ilaa imimmaan akkam gaasii gurma areedatti gad dhaabate imimmaan. Akka kanaatti winii jaha qabda kamuun oolaa. Kan namoota waliin. Kan mana injifatu waliin winii jaha qabda yeroo jaha walirra namoota. Hawwiin makana eenyu waliin taphadhee eenyuun injifadhee. Yaadanii beektu har'a tap tap godhaa guys. Uummata tap tap godhaa. La ilaha illallah. Uummanni didee jira akka. Bitaa kana rabbii jedhaati. Ani keessa akka namni asirra akka namni hin beeku. Ilillee ol barbaachisan hin jiru. Waan barbaachisan keessanii tap tap godhaa. Harkaan bilbila keessan garaa isin nyaata. Sagalee kiyya jiraame. Sagalee kiyya isin dhaga'ama. Galatoon. Wallahi osoo keessa garaa na nyaatte. Wallahi hin beeka lafeetii yaadni keetuu naa gahaadha galatoon. Aliyyaa Sumayyaa galatooma ulfaadha. Mee ilillii naa darba ilillii. Sa'aatiitti ilillii darbaa isin hin jedhu sa'aatii double maal isin hin jedhu san hin beeku rakkoo sanii bar. Natti nimtu jaatanii. Beeki. Silaa ummatti bakkee jala garbaa baran. Waraabaa muwaasa. Alfiyaa teenkes. Ilillee 4. Ilillee 4. Ilillee 4. Akkanum jirtu malte. Wallahi wallahi tabitu yaada wallahi yaada hawwi teenkes. Abbaa godha gaayee. Amina. Yoo ilillee qabate tap tap. Leencoo. Hundi keessanuu galatoomaa ulfaadhaa. Abbaa kana keessatti ilillee 7 godhan gartanii. Guys, wallahi waan bash mara na guutu. Galatoomaa ulfaadhaa Jamila, Hayat, Akka itti kennan gara siin gara na kenne yoo qabaate. Warra harka kootu yoo jechuudha. Yoo qabaanne warra qabu biraan nagaa ishee godhaati. Mucaa tokkotu mucaan ijoollee 5 guddisu Kaayiroo keessatti ka guyyaa taa'amaa oolu galgalallee riskii soqata harka osoo hin dhiqatin TikTokii gubbaa jira. Koottaa akkas naa jedhaan itti naa hima. Tap godhaa guys. Namni miidhamu maal jedhan san? 600 jirta amma. Ay, nama. Guys, David guys. Ara Rabbi jedha leenca naa kennaa. Warruma taphatii kana. Haasaa bomboliinoo. Sabboontuu artista ture maqaa siyaasaa galatoomaa isin sadan. Namoota 23 keessaa nama 3 qofatu namummaan itti mul'ise. Akka Uumee fi Azmii shee naa godhaa itti godhaa. Illee isin hin jennaan. Leenca isin hin Akkana jennaan. Gartee Oromoo jechuun leenca irra leenci wayii beekumsiisee itti dhagahamu. Das isin hin jedhu andas na jedhu. Mee isin akka das kennitanii maal laata? Hawwii galatoome wallaahi. Wallahi isin hin gaafatu. Wala ilillee, wala abaaboo, wala hantuuta, adurree, waraabessa leenca jedhan kana takka nama hin gaafatu. Wallahi keessaa tokko galatu tokko. Ani barbaadaatti na eegaa jaatanii abdii. Yeroo kana baasuu keessan waan naaf gaadha namoota sababa. Ina namaallee galatooma boontuu siifan. Waaw waaw. Dhimma Oromiyaa. Akkuma kanuma silaa silaa diddanii abaaboo fi malee leenca warra leencaa kun. Warri leencaa kun maal hojii Warri leencaa kun. Suusi seentee hin bahin suusii Oromoo. Waa sin gaafadhu seentee wacci jettee. Mucaa sanallee filoo isaa tolchaa fi anallee filoo naa tolchaa. Agartanii miskiina homaa hin qabnu. Firallee hin qabnu fira ganaa uummataa jirra. Familiin nu qabnu keessa jiraatan. Akkasi quba qabaadhaa waa hin dagannu haa jamaa. Tap tap guys, tap tap 900 jira. Mee kumaan gaa kumaan mee silaa waan biraan qabnu. Warri humna teennaan Maatii shanii kana ni jira jechuudha. Mee leencuma fida. Leencuma fida. Rozi. Sumayyaa galatoom. Ofiin boontuu galatoom ulfaadhaa. Dirribee teenkis. Galatoom. Mee waa wayii waa wayii. Jechuudha. Namoonni kunneen namoota waliif haaraatii miseensa waliif taana. Wallahi wallahi waan jedhanii isinitti haasa'an hin beeku. Waan jedhanii isin gaafatan hin beeku. Leenca qindee afaan isin hin baafne leenca nuu kennaa. Yeroo 2 nu mo'ee jira. Yaa Rabbi fira fiddeetti. Ay ay ay. Nama 400 kana 800 galchu bahee. Namni 800 kun ammoo iyyuu nama leenca qabu. Nama leenca qabu of keessaa Sheeruma nyaamuun. Nama sheerii 453 haga ammaa nama leenca qabu qabu bira naan geenne sheerii. Moo anuma karaa. Nama 60.